Akkam jirtan aboorra namoota lamaanii wal isin barsiisa. Aboo maqaan keessan eenyu? Gaangoota. Eenyu isin fe'atare? Habashoota yookiin Amaarota. Eenyu isin dhalcheessin? Abbaan keessan eenyu? Harreedha. Kanaafuu kanatti yaaddan lakka. Of wallaalaa, of wallaalaa, of wallaalaa seenaa ofii xureessu. Kan maqaa isaa dhiisee maqaa biraa faarsu. Kan diina waliin tahee lammii isaatti tumsu. Yoo wallaalummaaf ta'e Rabbi si haa beeksisu. Kan beekaa hojjetu taanaan Rabbi si haa balleessu. Kan beekaa hojjetu taanaan Rabbi si haa balleessu. Dabeessi dabeessa hunda maqaa arrabsa. Maqaa Oromoo baadhatee habashummaa faarsa. Nuti habashaadha je'ee lammii koo xiqqeessa. Oromoo sanyii koo sanyii qeerrensa. Akkamitti habashaadhaan wal qixxeessa? Akkamitti habashaadhaan wal qixxeessa? Habashaa nuun hin jedhin nuti habashaa miti. Yoo habashoomuu barbaadde deem gali Gondaritti. Maqaa keenya baadhattee seenaa keenya xureessiniiti. Maqaa keenya baadhattee seenaa keenya xureessiniiti. Mee of wallaaltota kanaaniin wal isin barsiisaa. Yeroo tokko bakkuma jirtanii gurra naaf ergisaa. Tokko awwal jedhama inni kaan Ruduwaanii. Maqaa Oromoo baadhatanii habashummaa faarsanii. Maqaa Oromoo baadhatanii habashummaa faarsanii. Akkamitti yaadan laata sammuu duwwaa godhanii. Akkamitti yaadan laata sammuu duwwaa godhanii. Lakkii nu dhiisaa yaa of wallaaltota. Nu hin tuqina. Nu habashaa miti. Maqaa keenya hin balleessina. Maqaa keenya hin tahiniin lakkii nu hin waamina. Maqaa keenya hin tahiniin lakkii nu hin waamina.